الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleen keenya kan Islaamaa, obboleen keenya kan Islaamaa, wanni har'aan tana addunyaa irratti jechuudha. Rakkoo guddoodhaatu har'aan tana biyyoota keenya keessatti argamaa jira. Maal yoo jettan, rakkoon amma deemaa jirtu tun Ahbaash jedhaniiti uummanni shororkeessotaan tokko jechuun kan uummanni aqiidaan isaanii aqiidaa jalloodhaa yookaan Abdallaa Hararii jedhamu biyya keessa balleessaa jira. Mee aqiidoota gartee aqiidaa Ahbaash jedhanii amma rabshaa gartee biyya teenya jiru tanarraa, obboleessa keenya, mee uummata kanarraa maal beeytamee, waan irraa beeytan nuu ibsaa, wanni barbaannu tana. Akkuma ati jettetti، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Gaaffiin irratti nu gaafatte tun gaaffii ajaa'ibaatii, waan bareedduudha. Maaliif ka jennu taate, duuba aqiidaan nuti beeknudha Abdulhaa amma aqiidaa amma biyya tana amma biyya keessa biyya teenya shoror keessaa jirtu tana, wallaahi gaafa dhageenyee fi hanga amantii beeknu keessatti amma dhageenye malee waan tana amma dura hin beeknu. Maaliif aqiidaa tana akkuma firqaan صلى الله عليه وسلم rasuullee ummanni kee bakka 73 adda bahaa, nasaaraalleen 72 adda baati, akkasuma yahudaalleen 71 adda baati jee صلى الله عليه وسلم. Akkasitti duuba bayaana barannee arganne kanarraa kana duuba har'a firqaa san keessatti argamaa hin argamuu hin beekne, duuba har'a dhageenya. Akkasuma firqawwan wanni dhugaadha, dubbiin ati nu gaafatte waan bareedduudha. Firqaan tun firqaa gartee khawaarijaa jedhanii jirti, akka kitaaba irratti barannetti rawaafidaa jedhanii jirti, jahamiyyaa jedhanii jirti, qadariyyaa jedhanii jirti, suufiyyaa jedhanii jirti, akkanumatti hedduudha jechuudha. Akkuma rasuulli jedhe صلى الله عليه وسلم 73 san ulamaan islaamaa gisee kitaabatti keessuu risaalatu adda addaa irratti oguu garuu 73 san guutteetu amma ziyaadaa hojjeta. Kana duuba kunoo eega duuba biyya teenyarraa yaanee Saudi Arabiyaa kana dhufnee kunoo bara kana keessa dhageenye jechuudha. Waan ajaa'ibaa nuuf fakkaatte. Kanarraa duuba an obboleeyyiin kiyyaa wanni hin dhaamu, waan kana nama barnoota qabu malee namni waan kana beeku hin jiru. Namni barnoota qabu waan kana karaa baddaadhaa, karaan kun karaa jallinaati, karaa diin keenya laaquuf jiru, karaa fokkotaadhaa ji'eetii namni gartee diin beeku firraa arga. Namni duba diin hin beekne firraa arguu hin danda'u. Karaa gartee shayxaana ta'us, karaa gartee siyaasaa yahudaa ta'us firraa arguu hin danda'u jechuudha. Kanumaafuu mee gaafiin itti nu gaafatte bareedduudha, galatoomii. Kana wanni uummata keenyaa dhaamuwan barnoota amantii islaamaa, barnoota keenya kana akkaan hordofanii wanni kun waan hamaa, waan hamtuu hin ta'iniif irraa akka beekaniin jaa. Mee waan kana irratti sirrattiin achi deebisaa, mee waan kana xiqqoo bayaana nuu kanneen siin jaa. طيب، tana bayaana kannoon duratti wanni barbaade, obboleessa keenya kun dhiiroo Ahbaashii tana amma okkaa jedhan dur Habashaa jedhaniiti biyya teenya tan Itoophiyaadha Habashaan beekamti. Arraa dhiifama, dhiifama. Namni tokko Itoophiyaa keessatti ammaan tana Habashii yoo jette, Ahbaash yoo jedhan, waan taate namni kan beekne jira. Hojii isaa malee biyya tana eega dhufe namni kan waan isiin taate irraa hin beeknetu jira. Mee obboleessa keenya kun uummata kana dhamma dura dhagahee jiramu maal irraa beeka? Ammaan tana sheekan komotoota namni dura kaa'ellee warra hidhameedhaa jirutu jira. Kanarraa hoo inni hoo maal irraa beeka, obboleessa keenya, mee uummata kanarraa? بسم الله الرحمن الرحيم. Anillee waan kanarra dabarsu, uummanni Abaashii jedhamu kun uummata akkamii jechuudhaan si gaafadha. Uummata akkamii uummanni maal tana kun dhalaallee huccuu kafiifa kaayyattee deemti, nama salaachisuu ni qabdi. Kunoo akkanatti ammaan tana dhalaa imaama namaa tahuun ni jirti jedhu. Kanarra duuba ammaan tana hoggaa dhalaa nama salaachiftu hoggaa ammallee kunoo dibbee dha'uun ni jirti jedhan waan adda addaa kunoo ammaan tana uummanni nuti abaashuma kanaa warra hin beekne jennu habashaa akka jechuuti. Kanarra duuba ammaan tana nuti uummata kana uummata kunoo hoggaa dhalaan dhalaa ammallee maal jedhan isaan amantii isaanii keessatti dhalallee gartee gaamman tana dirqiidhaan wajji rafuun isi wajji rafuun ni baqqa'aa jedhan jiran bakka sharaa isaaniitti. Akkanuma gartee sagaggaalummaa walumaan oofanii wajjin rafuun ni jira jedhanii hoggaa dhageenyu kana jedhan gaammanni kun. Ammallee ollaa kaafiraa tokkollee dirqiidhaan waan gartee maan tana dirqiidhaan irraa fudhattee nyaatuun ni jira jedhan. Ollaa kiristaanaa. Ee ollaa kiristaanaa. Tanarraa hoo yaani yaanni kee ibsa isaanii baruudha. Ee anammoo ibsa isaanii baru uummanni keenya irra guddaan isaanii dhalaa haa ta'u ammaan tana dargaggoota haa ta'u shamarran haa ta'u abbootii keenya haa ta'u amantii tanumaa uummata Abaash jechuu kana nama hin dhageenye jira jechuudha. Dhiiroo uummanni kun uummata akkamii? Abaash jechuun kun habashaadha moo maali? Kiristaana? Nama akkanaatii jira duuba ammaan tana wanni siin jiru uummata kana adda nu baaftee akka gartee ammaan tana nu adda baaftuu siin jedha shaakii. Obboleen Islaamaa dhugaadha dubbiin keessan. Habaash jechuun amantii haaraa. Aqiidaan tun Islaama amma uummanni Islaamaa akka obboleessa keenya jettii dhugaadha bakka 73 sanitti bahaniiti jiran. Sanirraa Shiyaan kophaadha jirti, Raafidaan kophaadha jirti jechuudha. Ammas deebitee biyya ta'e Khawaarijaan kophaadha jirti. Firqaan gad Soofiyaan kophaadha. Ammallee Mu'tazilaan kophaadha. Jahamiyyaa jedhanii ammas firqaa gartee Ahlusunnaa wal Jamaan kophaadha. Uummanni kun hundinuu tabliiqa jamaata tabliiqa jedhaniitu jira kophaadha. Akkasuma biyyoota hunda keessa jechuudha. Uummanni kun Abaashiin tun ammaan tana dhufte. Duraan amma uummata kanaatu ture. Amma fakkeenyaaf namootu yoo gaafii gaafatte nuutu karaa Ahlusunnaa wal Jamaa jedhamu nuutu jira jedha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee firqaa bakka 73 uummanni kiyyatti addaan bahu san sanirraa takka qofaatu warra jannataatii jee taan hundi warra ibiddaatii jee. Akkamii jennaan sun uummata akkamii jennaan warra waaniin anarraan tanarra jiruu fi sahaboonni kiyyarra jiru karaa kana warra qabateetu dhugaa warra jannataa sanii jee. Duuba waggaa kana waggaa laallu Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee yaati min ba'di ikhtilaaf jee egaa nan ta'e wal dhabaa tokko dhufuu ta'a jee. Duuba gaafa wal dhabni dhufe san alaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa irraashidiin jee. Karaa kiyya qabachuu fi karaa sahaboota jara afran kiyyaa Abi Bakrii fi eenyu Umarii fi Uthmaanii fi Alii jara afran kana isaan irra deemanii fi turran irra deeme jechuun karaa kana jabeeffadhaa qarreenfoo teessaniin irratti ciniinnadhaadhaa jedhe. Ammas hadiisa tokko keessatti dhugaadha odeeffamee akka jedhe sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrinaa maa laysa fi diininaa fahuwa rad. Waan diin keessa hin jirre takka diin keenya keessa namni fide man ahdasa fi amrinaa maa laysa fi diinaa yani waan diin keessa hin jirre takka namni amrii takkaan fide isarra deeffamtuudha jedhe. Amriin har'aan tana deemaa jirtu sun ta'a akkam yoo jenne islaamni har'a bakka meeqatti dabee jira. Maaliif? Hariiroo agartee rabbi jecha rabbii khilaafaniiti rabbiin akka jee wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tatafarraquu jee rabbiin. Sheetu sheeka tahi, shariif tahi, qabeenya qabaadhu, miskiina tahi, eega islaama taatanii hafunyoo rabbii ta cita hin qabne quraantisaa quraana sahihatis sahihaa quraana qabadha. Wa'tasimuu jabeeffadha jabeeffadha jee rabbiin. Addaan wal hin qoodinaadha jee. Addaan wal qooduun shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Duuba ammaan tana aqiidaan adda addaa hundi heddummaattee amma fakkeenyaaf wahabiyyaa jedhaniiti maqaa moggaasanii jirti. Wahabiyyaan aqiidaadhaa miti jechuudha. Amma uummanni Ahbaashiin kun wanni isin irraa gaafattan Ahbaashiin tun aqiidaan isaanii ta'a akkami? Nuti hoo aqiidaa akkam qabachuudha qabna? Ahbaash hoggaa jenne Ahbaashiin tun bakki irraa uumamti Abdallaa bin Muhammad jedhaniiti. Abdallaa bin Muhammad inni Abdallaa al-Habashii kajaan kun yeroo dhihoo gartee amma bara 50 taati eegalamte. Biyya Suuriyaa keessatti dura eegalamte. Biyya Suuriyaa keessatti hoggaa eegalamtu Ahbaashiin kun inni warra eessaati? Warra Itoophiyaa Oromiyaa keessa magaalaa Adireeti dhalootachii jechuudha. Achi dhalateeti ka'ee Suuriyaa dhufe. Suuriyaa tana keessatti aqiidaa isaa tana jechuun firqaa murna isaa kana facaasuudhaaf sossoo'ina godhe. Jara hanqa nama gartee qeebalu harkateeti xiqqoo qeebalanii garuu qubsuma mana nama kennuuf dhabe jechuudha. Akkasi kee Lubnaanitti yookaan biyya maal jettanii Lubnaan ammaan tana Biyya Lubnaan jedhamtu, uummanni keenya gartee Liibaanos jedhamtu jedhanii nama Itoophiyaadha jechuudha. Biyya tanatti godaane. Hoggaa biyya tana godaanu uummanni biyya tanaa isa kana simachuu eegale. Sababaan hoo maali yoo jette, lola akka lola amma uummanni keenya obboleen Somaaleedhaa gartee wal lolaa jiru kanatti gaafa san wal loluu turte jechuudha Somaalee Lubnaan tun. Lola gosa gosaatii keessa jira. Namni gosa gosaa wal lolee bilisummaallee hin argatu. Namni gosa gosaa wal lolu, gosa gosa namni ofu, bilisummaan isaatis hin jirtu. Amma tanaaf oofu eegalan. Beelaa keessa jira, wallaalaa keessa jira. Akkasi bakka tana seenee maal eegale inni? Bakka gartee namni shaayii itti dhugu achi dhufeeti manaa mayeekuuf eegale jechuun uummataaf. Oduu adda addaa himuuf eegale. Akkasi karaa kanaan uummata seenee aqiidaa isaa tana bal'isu seene. Aqiidaa isaa tana keessatti waan ruheen gartee namni imaana hin qabne jaalattuu keessa jira. Akkam yoo jette, tokkoffaa dubartii wajjin tafeetii wajji bashannanuun mirga qabda. Dhalaa takka huccuu haphii uffattee akka ati reefu jettetti deemuu qabdii jedha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Ayyumaa imra'atin jedhe. Intaluma taatee haa taatu. Tan shittoo gartee ta'axxara shittoo facaafattee famarrat ala rijaal. Dhiirarra tan dabarte shurufkaa isii, foola isii akka harkaniif isiin san zinaa gootee jirtii jedhe. Isaan akkam jedhan? Shittoo ittiin urgootu tafeete uffattee ammallee huccuu haphii uffattee deemuu dandeessii jedhan dubartiin. Dhalaan Islaamaa takka jechuudha, dubartiin Islaamaa takka. Lammaffaa Quraanni jecha Jibriilii jedhan jechuudha. Lammaffaa Quraanninis jecha Jibriilii jedhan. Sadaffaa ribaa Rabbiin gartee Quraana keessatti haraam godhee, ribaa nyaatina, ittiin dhiyaatina, namni ribaa nyaattan lola Rabbii fi Rasuulaa eeggadhaa kan jee Rabbiin dubbate san ribaa nyaachuun halaalii jedhu. Afuraffaa ammaas qumaara jechuun waan taphatan takka ta Rabbiin meeysira jee ittiin dhiyaatina, wanni kun jee dalagaa sheeyxaanaa jee Rabbiin irraa dhoorke, qumaara taphattee taphachuun halaalii jedhu. Deebite ammaas kiristaana ollaa kee yoo jiraate qumaara san wajji taphattee maallaqa isaa sana irraa garagalfachuun yookaan humnaan irraa fudhachuun halaalii jedhu. Ammas dabartee zimmiyyi kiristaanni nagaya qabu yaani zimmiyyaa jedhanii kan gartee biyya tana keessatti, amma tana biyya Islaamaa keessatti kiristaanni horii isaatii fi qabeenya isaatii irratti nagaya harkatee akka jiraatu hin jirru jedhu amantii keessa jechuudha. Kiristaanni nagaya harkatee jiraachuun hin ta'uu jedhu. Ammas tana dabartee Ibnu Teeymiyaa irratti dura kitaabni isaa kan qopheesse Sheekh Ibnu Teeymiyaa kan beekamaa irratti kaafira jeeti irra qopheesse jechuun. Sheekh Ibnu Teeymiyaanis ni kafarsiise. Sheekh Ibnu Baazii fi ulamaa'ii booda kana ammaan tana Ibnu Teeymiinii fi ulamaa'ii gartee biyya Suudiidhaa kana keessatti Sheekh Mahamad Abdul Wahaab faa ganamaa fi galgala kafarsiisaa jiran jechuudha. Jarri kun kaafiraa jedhanii. Warri Wahabiyyaa jedhaniitti maqaatti moggaasan. Habaashin akkatti dhageessanii nuti jedhan Rasuul sallallahu alaihi wasallam jala deemnaa jedhan. Ammoo warri gartee Ahlusunna wal jamaa fi akka Suudiidhaa Maam Sheekh Mahamad Abdul Wahaab jala deemanii jedhan. Wahabiyyaa jechuun aqiidaa miti. Ma Sheekh Muhammad Abdul Wahaab kuni mujaddid jedhanii. Kan kitaaba kana haaromsee jechuun toohida ka facaaseetu isa gama boodaa kanatti. Malee aqiidaadhaa miti. Muhammad Abdul Wahaab waan ta'eef Wahabiyyaa jedhanii maanta itti moggaasan jechuudha. Wahabiyyaan aqiidaa miti. Aqiidaan Ahlusunnaa wal jamaadha. Jechuun Ahlusunnaa wal jamaa jechuun maali? Waan Qura'aanaa fi hadiisa sahiha qabatee karaa gartee Rasuul sallallahu alaihi wasallam irraa dhufee fi sahabaa isaa irraa dhufee fi warra taabi'a jala warra deemu jechuudha. Uummanni kun sahabaa ni arrabsan. Sahabaa ni kafarsiisan. Keessaafuu Mu'aawiyaan kaafira jedhanii hin fedhan. Sahabaa tokko harkaan dandeenye. Aayishaa radiyallahu anha ta Rabbiin samii torban irraa isiin zinaan goone jee Rabbiin qulqulleeyse zina goote jedhaniin akka Yahudaatti jechuudha. Arrallee Aayishaa illee radiyallahu anha haadha teenya jechuudha, haadha muuminaa. Yoo uummanni Habaashii kun akkasitti jechuun isaan Wahabiyyaadha. Nuti amantiin teenya tana jedhaniiti hijaaba Rabbiin Quraana keessatti dubbatee dhalaan hijaaba uffattuu jee hijaaba uffachuun hin jirtu. Hijaaba jechuun qaama irratti huccuu haphii takka uffattee deemuu qabdii jedhan dhalaan. Feetu amma maal jedhan? Banxaloola jiinsii uffattee deemuu qabdii jedhan dhalaan, huccuu haphii jechuudha. Jiinsii uffattee deemuu qabdii jedhan dhalaan Islaamaa hundinuu jechuudha. Ammas haati mana keetii takka dhiira biraatti hojii yoo deemte mirga qabdii jedhan. Ammas dhiirti takka minbara irra baatee jummaa, dubartiin takka minbara irra baatee jummaa salaachisuu dandeessi, ammallee nama jamaa salaachisuu dandeessi jedha. Aqiidaan Habaashiidhaa biyya keenya keessa faca'aa jirtu amantii tana jechuudha. Tanarraa nuti Rasuul sallallahu alaihi wasallam waa'ee dhalaa huccuu haphii uffattutis Quraana keessa Rabbiin dubbatee yaa ayyuhan nabiyyu jeen, yaa nabiyyicha, qul li azwaajika, qul li azwaajika jeen, beera keetii fi dhalaa teetii fi Dhalaa Islaamaa hundaan hijaaba uffadhaa jiin, qaama keessa sattaradhaa jiin jeen Rabbiin aayata Quraanaa buuse. Suuratu Nuur keessattis Rabbiin walaa yubdiina ziinatahunna illaa maa zahara minhaa je'eeti dubbate jechuudha. Kana isaan akka jedhan huccuu haphii uffachuu qabdii jedhan. Du'a Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Dubartii takkaatu jira jee. Kaasiyaat jee. Uffataas numa qabdii jee. Uffataas numa qabdii jee maqaa. Aariyaat jee. Yeroo san keessatti yoo fuularra dhaabbatte qaamni isii dirree ta'a jee. Uffataas kanuma qabdu kana uffataas waan qabdu jee haphii haphii uffattee deemtii jee. Ru'uusuhunna ka'asnimatil bukhti jee. Mataa isaanii akka gartee tulluu gaala gartee wanniidha. Tullu maal jettan dalluu gaalaa gooteeti asiin kana fiddee asiin akkana oliitee deemtii jee. Dhalaan akkasii san jannata seenuu dhiisi shorofkaa jannataatu hin agartuu jee. Duuba kana isaan amantii haaraya fidanii dhalaan huccuu haphii uffattee deemuu qabdii jedhan jechuudha. Tun Ahbaashiidha. Deebitee ammaas salaanni guyyatti halkaniif guyyaa keessa salaanni Islaamaa jedhan jechuudha. Amantii Ahbaashii jechuudha tun. Duuba amma deebi'aniiti Wahabiyyaadha jedhanii ummata nuti gartee warra toohida Ahlusunna wal jamaa. Toohida hoggaa isiniin jedhan maaliif? Rabbiin gaafa dura hayat dachii uumee samii uumu toohidaani. Maaliif? Gaafa Muusaan alayhi salaami yaa Rabbi jeen jecha tokko na barsiisii jeen kaniin gartee siin yaadadhu kalimaa jennaani Rabbiin akki jeen laa ilaaha illallah dha jeen. Laa ilaaha illallah tana yaa Rabbi gabroottan kee hundinuu ni ja'anii jeen ana qofaami jechuun ta biraa na barsiisi jeen yaa Muusaa jeen osoo laa ilaaha illallah harka tokko keessa keessee dachii fi samiin harka tokko keessa kaayamtee ka isii tana bulchu ka biraa ta'ee nan tahini osoo miizaana irra kaayamte isii tanaatu irra caalaa jeen jechuu Rabbiin. Maaliif tanaaf Rabbiin Qur'aana keessatti bakka hedduu dubbatee maal jee shahidallahu annahu eesh laa ilaaha illaa huwa jee. Wanni bira dabre ummanni gartee Habaashiidha qabritti nama qabrii jiruttis ni amanan. Nama qabrii jiru tawassula godhuun ni jiraa jedha. Dhayxee boochee isaan du'aa'ii godhachuun ni jiraa jedha. Akka ummanni mushrikaa gartee Qureeshiin jechuu ture. Maa na'buduhum illaa liyuqarribuuna ilallaahi zulfaa jedhan jechuudha. Nuti wanni Rabbii guddaa ni beekna. Wanni jara kana gabbarruuf akka Rabbi nu dhiyeessaniif jechuu turan jechuudha mushrikni. Arra isaan qabrii gabbaruun ni jira jedhan tokko tun. Deebitee hoo moyluda godhuun ni jira jedhan lama waan gartee shari'aa keessa hin jira. Tanaaf Rabbiin toohida kana hoggaa dubbatu maal jedhe shahidallah Rabbiin ifiif dura ragaa ba'e. Akkam jechuu haqaan gabbaramaan dachii fi samii keessatti Rabbi malee akka hin jirre ragaa ba'e jechuudha. Ammaas wa ulul ilmi warri beekumsa qabu ulamaahinis ragaa ba'an malaayikaa hundinuu jechuudha. Rabbiin ifii dura ragaa ifii ba'eeti warri beekumsa qabus. Rabbiin ayata biraa keessatti maal jemmaan walaa tanfa'u shafaa'a illaa man shahida bilhaq wa hum ya'lamuun. Magantaan guyyaa qiyaamaa isan fayyaddu jedhe. Magantaan arkatu jechuudha. Guyyaa qiyaamaa. Eenyu malee nama laa ilaaha illallah hiikkaa isii beekee ragaa ba'e malee jechuudha. Kanaaf sharxii isii torban beekee namni laa ilaaha illallah hoggaa ragaa ba'u godhu qaba. Haqaan gabbaramaan Rabbii ala kan jirre. Sheekii Shariif gabbaruun hin jirtu, muka gabbaruun hin jirtu, taabota gabbaruun hin jirtu. Du'a isaan irra toohida kana dhabamsiisaniiti wanti ni jiranii jedhu. Maaliif akki jedhan waliyyi jechuun Rabbiin Quraana dubbatee jira. Dhugaa Rabbiin dubbate alaa anna awliyaa Allaahi laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuun jedhe Rabbiin. Awliyaa jechuun awliyaa Rabbii addunyattis hin rakkatan jedhe. Aakhirattis hin rakkatan jedhe. Hoggaa aakhiratti deemanis waan addunyaarra dhiisaniif hin rakkatan wii. Du'a Rabbiin aayata buusee akkam jedhe isaan aayata hin guutan achi biran dabran. Rabbiin ammoo akki jedhe alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun jedhe. Awliya waliyyi jechuun nama natti amanee na sodaate qofaa jedhe. Nama natti amanee na sodaate qofaa jedhe. Suni waliyyi jechuun kana. Waliyyi jechuun nama Rabbi beeke. Ammaa isaan kun Ahbaashiin sifaa Rabbii ni jijjiiran. Arrahmaanu alal arshi istawaa jennaan akkam jedhan? Istawaa jechuun istawlaa jechuudha jedhan. Namni tokko ganda tokko yoo qabate bar ganda san irratti ol ta'e jedhan. Boru mootii biraatiin dhufee irraa kaafata jechuudha. Akkas Rabbiif kannan jechuu isaan. Subhaanallah. Rabbiin ammoo Arrahmaanu alal arshi istawaa jedhe. Istawaa jechuun irratti waan duraanuu jiru Rabbiin irratti ol ta'e jechuu malee isaan qaba jechuu duraanuu arshii irra jira jechuu. Ammaas Rabbiin sifaan qabu jedhan isaan. Rabbiin sifaas hin qabu jedhan jechuu. Duuba manni kun Quraana Rabbii kan Rabbiin gartee dubbatee Quraanni jecha isaa ta'uu bakka meeqa dubbate jechuu Rabbiin. Isaan Quraanni ammas makhluuqaa jedhan. Quraanni jecha Rabbiitii miti jedhan. Yaani makhluuqa jedhan. Makhluuqa jechuun uuma uumameeti arkamee jedhan. Jechuu. Rabbiin ammoo Quraanni jecha isaa ta'uu Quraana bakka hedduu keessa dubbate jechuudha. Uummanni Habaashii ja'a kun wanni isaan haasawan hedduudha. Wanni isaan haasawan hedduudha. Dhalaa ajnabiyyaadhaa takka afaan sii duwidee akka feete godhuu dandeessa Ahbaash biratti jechuudha. Tanaaf amantiin Ahbaash tun maali? Isiin Yahudaadhaaf booda jira jechuudha. Yahudaa gartee booda jira. Bakka isaan gahan Shi'aan hin geenye. Bakka isaan gahan Shi'aan hin geenye. Yahudaan bakka isaan gahan hin geenye jechuudha. Ahbaashiin tun amantii isaanii keessatti Abdallaa Hararii ka jedhamu kitaaba inni qopheesse keessatti wanni ati gartuu waan gartee Rabbiin hin dubbatin, ta gartee Rasuul sallallahu alaihi wasallam hin dubbatin jechuudha. Santu jira jechuudha. Tanaaf aqiidaan Ahbaash tana firraa beeynee aqiidaa Ahlu Sunnaa wal Jamaa qabachuu nurraa barbaachisa. Soofiyya yoo jenne warra qabritti amanu. Aqiidaan Soofiyyaa soba. Namni qabrii keessa du'e kun ka waliyyiin jaanii warra achi dhaqee kadhatu sani. Warra gartee kan subii hin salaanne halkan Nabi Muhammad jara Rasuula jaalanne jedhanii faarsaa bulanii subii dhiisanii warra rafu sani Soofiyyaa jedhaman jechuudha. Mu'tazilaan warra jedhamu warra akka Shiyaati. Wujuuhu yawma idin ilaa rabbihaa naadira hoggaa jedhan hiikkaa akka godhani beektaa? Fuulli hundinuu Rabbii isaanii arkaa, fuulli mu'minaa hundinuu guyyaa qiyaamaa jennaani isaan akka jedhan ni'imaa Rabbii harka malee fuula Rabbiin arguu jedhan. Ahbaashinis bakka tana jechuun bakki isin jechaa jirtu. Ammoo Ahlusunnaan akka jettu, Ahlusunnaa wal jama'aan gartee Rabbiif ni arkaa guyyaa qiyaamaa. Rabbiin dhufeeti dhufiinsa gartee isaan maleen dhufee ana rabbukum jedha jechuudha. Ni dhufa guyyaa qiyaamaa. Mu'minni hundinuu arguuf ta'a. Namni sujuudu ni sujuudaaf ka mu'minaa. Kaan akkasuma akkuma gad jette hafa jechuudha. Tanaaf Ahbaashiin ammaas waa hedduu keessatti sifaa Rabbii amantii Islaamaatiin ala wanni isiin hojjechaa jiraa takka amantii Islaamaa keessa jiraan jirtu jechuudha. Tanaaf aqiidaa Ahbaash hafirraa beeknu. Ahbaash yeggaa jenne amantii Abdallaa Harariidhaati tan amma biyya shororkeessaa jirtu jechuudha. Ammoo Wahabiyyaa jechuun aqiidaa kan ta'e namuu haa beeku. Ammoo amantii Suudii jechuu fi Ibn Taymiyaa amma Sheekh Muhammad Abdul Wahaabii fi akka gartee Qaradaawii fi akka Ibn Baadii fi Ibn Taymiyaa ulamaa'ii booda kanaa gartee hundaa'u Ibn Kasiir jara kana hunda kafarsiisan. Jarri kun ammoo ulamaa'ii Ahlusunnaa wal Jamaati. Nuti jara kana jala nuti jara kana jala deemuu qabna. Karaa hadiisaa Qur'aanaa jala deemuu qabna. Jarri kun maal jala deema? Rabbiin maal jedhe? Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu. Waan ergamaa kiyya isinif dhufeen qabadha. Narraa dhufaani. Akka Rabbiin jetti wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Waaniin an beeksisa itti godhe malee Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan fedhii lubbuu isaa haasa'u hin qabu jedhe. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqaadahu minan naar jedhe. Namni guyyaa takka ergamaa Rabbii kana jedhee kijiba narra kaaye bootaa isaa ibidda irraa haa qopheeffatu jedhe. Kijiba karra kaaye jechuudha. Rabbiinuu maaliif Rabbi kijiban dubbatuu jedhe Rasuula baana sallallahu alaihi wasallam. Nuti Rabbiin akka jedhe laqad kaana lakum fi rasuulillah uswatun hasana liman kaana yarju Allah wal yawmal akhir. Hidhannaan gaariin isiniif taatee jirti jedhe ergamaa Rabbii keessatti nama Rabbii fi guyyaa akhiraatti amane. Kanaafuu Ahbaashittiis amanuu dhiifnee, Mu'tazilaa jala deemuu dhiifnee, Soofiyyaa jala deemuu dhiifnee, Tabliigh jala deemuu dhiifnee, Shii'aa jala deemuu dhiifnee, Ahbaash Raafidaa jala deemuu dhiifnee, ummata gartee Islaamana keenya hundinuu tokko taanee qilbaan teenya takka. Baatiin soommanaas baatii takka soommanna. Hajjii yeroo takka goona. Tanaafuu tokko taanee amantii teenya tana qabannee aqiidaa fi barachuun barbaachisaadha. Namni sheekha ta'ee Rabbii waa barsiises aqiidaa Islaamaa Ahlusunnaa wal Jamaadhaa nama barsiisuun dirqama. Dirqama jechuudha. Aqiidaa Ahlusunnaa wal Jamaa jedhan shirkii hin qabdu. Maaliif Rabbiin akka jedhe? Akka jedhe wamaa arsalna min qablika min rasuulin illaa nuuhii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fa'buduun. Nuti asiin duraas je Nuuh irraa eega Aadam irraa eegali Nuuhin ilaa arraa nam tokko hin ergine je toohidaan malee toohidaan malee hin ergine je Rabbiin. Maaliif Rabbiin maal je maal wamaa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ani namaas jinnis ta'e waniin uumeef toohidummaafin uumee je akka na qofa ibaadanii na qofa gabbaranii. Du'a ergamaan sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii kiyye buniya al-islaamu alaa khamsi je. Isliminnaan waa shan irra ijaaramte jee lafa kaaye. Tokko maali wanni eegaleen shahaadati an laa ilaaha illallah wa anna Muhammada rasuulullah. Laa haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jettee ragaa bahuu, Muhammad ergamaa Rabbiiti jettee ragaa bahu tokko kun. Eega kana beeke namni salaata shana yeroo irra salaatu salaanni lamaa miti maa shani. Salaanni shani jechuudha. Gaafa dura waajiba ta'u 50 ta'eeti Muusaan alayhi salaami Rasuul sallallahu alayhi wasallam Muusatti samii jaaffaa dhufee Muusaan itti deebi'i jeeni taraa 9 deddeebisee Rasuula sallallahu alayhi wasallam uummanni kan hin dandeenye jechuudhaan shanitti deebisee Rabbiin shanan nurraa deebisee shanan kun suwaaba salaata 50 san qaba jechuudha. Salaanni shani. Shanan san yeroo irra salaatuun ammaas dhiira Rabbiin ka salaachisu ha imaama godhe. Rasuul sa dhalaadhaa miti. Dhalaan naaqisaati je. Rasuul sallallahu alaihi wasallam diin wal aqli je. Diiniif aqliidha irrina qabdii je. Maaliif baatii takka baatiirraa torbaan takkan salaattu hin soommantu jechuudha. Tanaaf dhalaan nama dura dhaabbattee salaachisuun isin jirtu. Maal je Rabbiin arrijaalu qawwaamuun ala nisaa je. Dhiira dura durse Rabbiin. Dhiiraan dhalaan deemuu qaba malee dhalaan dhiiraan deemuu qabdu je. Tanaaf amantii salaatas akka Rabbiin imaama Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal je namni beekumsa qabu haa isin salaachisuu je malee eenyu baane dhiirarraa baane. Dhiirarraa namni beekumsa qabu. Hin jirtu shari'uma Islaamaa keessa dhalaan namaa haa salaachiftu. Eega kana beekte soomana yeroo irra soomanu baatii Ramadaanaa jechuudha. Amma zakaa kannachuun hin jirtuu jetti Ahbaash. Zakaa immoo Rabbiin waajiba godhe. Akka Abii Bakr Siddiq gaafa Rasuul sallallahu alaihi wasallam du'e zakaa namni dhoorkateeti murtaddii jechuun namni ta'e nama zakaa fi laal salaata addaan baasanii lolaan jee loleen jechuudha. Rabbiin maal jee fa'in taabuu jedhaan kuffaara baana beekam yoo toobatan waaqaamu salaat salaata shanan yoo yeroo irra salaatan hii wa'aata'u zakaa zakaa yoo kannatan fa'ikhwaanukum fiddiin obboleeyyan keessanii je namni zakaa dhorkate obboleessa keenya miti salaata haa salaataa oolu jechuudha. Zakaan waajiba nama qabu irratti. Salaanni immoo nama hunda irra waajiba. Zakaan nama qabu irratti waajiba. Abaashi namaa sakki jettu maallaqa irra zakaan hin jirtuu jenna. Maallaqa irra Rabbii waajiba godhe waa hunda irra zakaa. Tana hajji waajibaa soomana arkaana islaamaa shananii fi arkaana imaanaa jahanis beeynee aqiidaa al-sunnaa wal jamaa qabannee jala haa deemnu. Maaliif Rabbi Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man kaana aakhiru kalaamii laa ilaaha illallah dakhala aljanna jee. Namni gaafa ruheen keessaa baatu laa ilaaha illallah je'ee gartee ragaa hedduu ruheen keessaa baate warra jannataati jee. Khaatima jechuu dubbiin. Ammoo maal jee hadiisa biraa keessa sallallahu alaihi wasallam man qaala laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah harrama Allah alayhi aljanna. Harrama Allah alayhi annaar. Ibidda Rabbiin isarratti haraam godhaa je nama laa ilaaha illallah akhirat. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha illallah. Hoggaa ruheen keessaa baatu laa ilaaha illallah jee namni du'e ibiddi isarratti haraamii jee hin gubatu jechuudha. Maaliif khaatimaa nama duraan karaarra jiruutu karaa sanirra Rabbiin isaaf xumure jechuudha. Waalleen khaatimaadha. Tanaaf dhaamsi kiyya guddaan obboleen keenya ummata Islaamaa hundaa. Ahbaashii waan taate kan beeni diin kee bara dhiyaa obboleessoo namni ijoollee nama torbatti maallaqa kana qarshii meeqa baratti. Dura namni maallaqa ni barata. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee bar Yahudaa fi nama munaafiqa irraa dubbatee yaalamuuna zaahiran min alhayaati duniyaa hee wala hum an al-aakhirati gaafiluun jee. Addunyaa tana xayyaara tolchan jee Rabbiin. Sawaariikh adda addaa tolchan. Waan addunyaan taate ni beekanii jee namni hundinuu. Ni dalagata. Dalagaa meeqa warra dalagaa waggaa dura seenu deemu warri kun maallaqa namaaf kafalamu hin kafalu jeeti seena. Dhalaa fi dhiirarraa hojjechu. Ammoo diin isaa kan hin baratu namuu. Boodii si gaanatu salaata itti jirraa jedha. Itti jirra soomanas itti jirra. Amantii isaa kana barachuu hin dhaqqabu. Ammoo Rabbiin maal jedha addunyaa ni beekanii akhiraa irraa dagatoodha jedha guddaan namaa. Tanaaf addunyaa isaa dalagannu dalagata Rabbii dalagadhaa jee mee kottaa addunyaa mirgaan qabnee adiin bitaan hin qabnu kettaa dura mee sheekan keenya haa qaceellu. Namni sheekan ka gosa oofu sheekan irra guddaan aangoo oofu warri sheekaniitis. Warri sheekaniitis aangoo gosummaa oofuu dhiifnee ka dura deemu gaalli hiriira duraan laallata. Gaalli hiriira duraan laallata. Kan sheekaatis koottaa aangoo dhiifnee islaama tokko haa goonu. Jallaa afaan hin beeknes daawaatti haa goonu. Rabbiin Rasuul sallallahu alaihi wasallam ama 13 Makka taa'ee nama yaamuu ture laa ilaaha illallah bicha irratti jechuudha. Tanaaf kun keenya kun keenyaa mitiin hin daleeytu. Nama islaamaa hundaa'u kan islaaman tahinis gama diiyyaamnee tokkummaa haa jabeessinu. Maaliif deemii kun mi'a ajaa'iba waan isinitti ta'u mee nama deemii jechuudha. Muka adda addaa irraa deema guura. Mukni kun hadhaawaa jira. Kadhoo gartee summii qabu jira. Kanniisaa godhe jechuudha. Kanniisni mi'aawaa jira. Kanniisni kun muka adda addaa kanarraa deema wanni muka wali ilillii daraaraa guuree dhufeeti kanarraa deema mi'aawaa godhee baasa jechuudha. Deema mi'aawaa godhee. Tanaaf yoo tokko taane nutis yoo tokko taane ahbaashii illee ofirraa nama dhoorkina aqiidaa keenya taala sunnaa wal jamaallee barannee jalanuma deemna. Rakkoon teenya gosummaa wal qooduu fi gargar wal qooduu fi wal tuffatuudha. Kun qabeenya qaba dalagaallee namni gosummaa wal naqaa kana habeeku salaamu alaikum jechaa kan beene salaam irra salaammachuu dhiisu kan silaa sheekh jettee laallattus hanga gosaa jala deema kaan hin beeku jechuun nama hanga itti dhiyaatu. Haati ka dalagaa hin qabne amata meeqa biyya amata tana keessa teessu kasaanii har'a dhufee dalagaa naqa jechuudha. Amantii Islaamaa keessa waan hin jirre jechuudha. Rabbiin Quraana keessatti tana tokko tahaa dubbatee jira. Innamal mu'minuuna ikhwaa jedhe. Mu'minni obboleeyyanii jee Rabbiillee. Deebitee Rabbiin ammas maal jedhe? Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unsaa jedhe. Obboleessoo nuti jedhe. Yaa obboleessoo intala takkaa fi gurbaa tokko irraa isin uume jedhe. Sanirraa hin gosa isin godhe jedhe. Dameeleen godhe jedhe. Biyya heddummeessee jechuudha. Araba godhe, faranjii godhe, nama hunda godhe. San deebiseeti san keessa gosa godhe. Oromoo godheeti ala, noolee, jaarsoo, maali oborraa gosatti godhe qaalluu. Itti heddummeesse jechuudha. Maaliif akkana godhe nalli ta'a akka wal beektaniif jee Rabbiin akka wal qooddaniif hin jenne. Akka wal tuffattaniif hin jenne. Nama baatii sagalee dhalate. Namni wal wal caalu inna akramakum inda Allahi atqaakum jee Rabbiin. Namni irra kabajamaan namaa kan sadarkaa guddoo qabu Rabbi biratti nama Rabbi sodaatee jee. Rabbi sodaachuun obboleessoo nama dura taa'anii waa nama himuu qofaa miti. Rabbi sodaachuun hoggaa ulaa cufatte Rabbi sodaachuun. Rabbi sodaachuun ulaa cufattee sii kophaa jiru Rabbi sodaachuun. Rabbi sodaachuun amantii himtus Rabbi jecha himuudha. Aangootti barbaaduu dhabuudha. Namni hana beekuutti barbaaduu dhabuudha. Hana beekaniin hin daleetu. Maaliif Rasuul sallallahu alaihi wasallam dubbatee jira. Jara sadii guyyaa qiyaamaa Rabbiin ni fida jedhe. Sheekha fideeti Rabbiin ka du'e jechuu gaafata. Sheekha hay Quraana si barsiise maaliin dalaguu turte yookaan jedhe yaa Rabbi si jechaan daawaa godhuu ture si jechaan bara akkanatti dalaguu ture jedhani jedhe. Boo na jechaa miti haa namni sheekha balu naan ja'uuf hojjetteeti. Karaa ibiddaa jedhani jee Rabbiin ati itti hunda reene kitaaba himtu sani ni kuchiisa jee Rabbi irraa nun godhini. Kaanis shahiidee fide jee boo nama karaa Rabbii keessa du'e. Boo ati maaliif duutee jaan si jechaan du'ee jaa boo nu kijibdaa deemi jeenummaaf duute yookaan gosummaaf duute deem karaa ibiddaa jedhani jee. Ka sadaffaadhaa nama tujjaara fidan. Boo shee ati qabeenyaa sii kanne maaliin hojjette jaan si jecha yaa Rabbi karaa tokko hin dhiifne jaan asitti sadaqadheetiin asitti sadaqadhe ni kijibdaati arjaanaan jaaniif sadaqatte karaa ibiddaa jaani jee Rabbiin jarri sadeenuu akkasii ibidda kuta jechuudha. Tanaaf amantiin Rabbii maal jedhu subhaana yaa yaa ayyuhal ladiina aamanu lima taquuluuna maa laa taf'aluun waan ifi ittiin daleen namatti hin himinaa jedhe. Maaliif Rabbiin kabura maqtan inda Allah an taqulu maa laa taf'aluun waan ifi ittiin daleen nama itti himuun Rabbi biratti dilii gurguddoodha jedhe. Ammas Rabbii maal jedhe ata'muruuna naasa bilbirr wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa ta'qiluun waan ifi ittiin daleen maa nama himtanii sana nama toltutti ajajjanii jedhe Rabbiin. Rubee teessan maa irraanfattanii osoo isin Quraana dabantanii qara'aa jirtaniiti jedhe Rabbiin. Tanaaf ammas hadiisa keessa Rasuul sallallahu alaihi wasallam dubbatee jira warri warra sheekanii. Akkanatti warri ibiddaa hundi sheeka bira wal ga'e jeboo guyyaa qiyaamaa. Wal ga'eeti sa sheekaati hamtuu irraa dhorkuu turte khayruun ajajuu turte maaltu as fide jedhaniin. Bar ittiin isin ajajuu ture malee ani ittiin dalaynee jajachuu sheenii. Akkasi sheenii ibiddatti gubataa jechuudha. Tanaaf ka sheekaatis Rabbi haa sodaannu. Kan tujjaaraatis Rabbi haa sodaannu. Kan gartee hundinuu Rabbi haa sodaannu. Amantii teenya haa barannu. Wal haa barsiifnu. Namni maas namni daawaa godhu namaas hin tuffatu. Namni daawaa godhu namaas hin tuffatu. Ammaas muxawwummaan sheekummaan areeda magarsuu qofaa miti. Sheekummaan mana keessattis itti dalaguudha. Haadha manaa birattis itti dalaguudha. Sheekummaa hoggaa jedhan mana keessatti sheeka jechuun namni nama jaartii bira kaba Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee khiyaarukum khiyaarukum li ahlihi jee. Maratamaan keessan nama jaartii bira kabajaa guddoo qabu jee nama jaartiin faarsitu ka jaartiin khayrii irraa himtuutu kabajamaadha jee. Sheeka hoggaa jenne nama namni khayrii irraa himu kan namni jaalatu kan mana isaa keessatti jaalatti jirtu ta'uu nu barbaachisa nama nama sheekanii yoo taates jechuudha. Tujjaara ta'us ka jaartittis waa kannee nama biraattis miskiina sadaqatee Rabbii fi namallee quba qabu jechuudha. Karaa khayrii hunda kan dalagu jechuudha. Tanaaf obboleen kiyya kan Islaamaa nama ahbaashii aqiidaa ahbaashii hin beeyne barsiisuu ha beeytan takka. Wallaa nama diin keessa hin jirre kan salaanne boo ati kaafira jechuudhaanii miti karaan Islaamaa kana jedhanii suutatti himuudha. Heerri Islaamaa akkasi. Da'awaa dura godhuu dura ifii katti godhan barachuu, nama barsiisuu, gosa ta'e qofa barsiisi hin jenne. Gosa sitti dinniin jee malee Rabbiin waan dira shiirata kalaqalmiin jee dhugaa fira kee dinniin mana haxaawanii ala haxaawan jee malee nama kaanis daawaa godhuu dhiisi hin jenne jechuudha. Ani sheekaa addunyaarra na beekanii bakka hunda na beekaa jiranii aangoon tiyya hin jira wanni akkasii Rabbi biratti. Rabbi biratti wanni dalagaa obboleesso waan ifi itti himtu ati itti dalaguu na atillee gartee namas itti himtu san nama hunda Rabbiif jecha waan himtus himu qabeenya jechaa miti jechuudha. Tanaaf warra gartee aangoo hordofuu miti warra namni haa na beeku addunyaa irratti sheeka balu naan jedhaniifi miti warra Rabbi jecha waa himus Rabbi nu haa godhu warra gartee amantii Islaamaatis aqiidaa isaa baratee hordofee jala deemu Rabbi nu haa godhu amantii ahbaash tanallee warra firraa beekee irraa iftiisullee Rabbi nu haa godhu ahbaashii tanarrallee Rabbi biyyarraa nurraa haa baasu Rabbiin gartee amantii diin Islaamaa bakka hunda Rabbi haa nassaru. Diin islaamaa bakka hundallee Rabbi haa nassaru. Tanaafuu ani wanni nan jiru amantii teenya barachuu qabna nu hundinuu hin jedha. Tanarratti isin hoo dhaamsi yaadni isin qabdan maali? Yaasni nan qabu tanarratti, jazaakumullah khairan, atillee gorsa bareedaadhaan uummata islaamaati guutuudhaaf dhaamte. Kanarratti wanni nan dhaamsu gartee uummata islaamaa cufaafuu qabu. Duuba waan kana, waa'ee firqaalee tana, duuba nama barate qofaatu waan kana gallaalee irraa beeka jechuudha. Kanaafuu gartee namni gartee baratee hin jirrelleen saahiba gartee nama beekumsa qabuu jalatti deemee firraa baratee an firqaa kamirraa hin jiraa. Amma tokko ilmi namaa guutumatti akka ati jettetti, duuba firqaa tamirra jirtaa, ati firqaan tee maali yoo jedhan, islaamaa malee deebisaa takka hin qabu jechuudha. Aqiidaa ifirra jiru hin beeku jechuudha. Aqiidaan tee maali yoo jedhaniin, aqiidaan tun duuba hin beeku jechuudha. Gariin namaa gartee wallaalaaf jecha hawaanni ijoollee namaan dhagee aqiidaan ahlusunnaa wal aqiidaan ahluljamaa sunnaan tun, ummanni kun ummata jajjaba waan shayxaanni keessa tasaasuuf. Ummanni kun qalbiin isaanii jajjabaadha. Ummata shi'aa kanaatu irra jira, warri ijoolleen jira. Wanni kanaa kun silaahuu diin diin jabaadha. Ammoo karaan tokko, karaan gartee jannataan dhaqan waan karaa jabaa ta'eef jecha duuba waan ittiin fakkaatin jechuudha. Waliin dhaamsa dhaamuuf addunyaa laalee, waan gartee lisaan arraba ilma namaa, waan namni jiru laalee, kanaaf gartee akka diin irraan hin dogongorreen jaa. Kanumaafuu jazaakumullah khairanii, akka gartee diin kana hordofan, obboleeyyiin keenya hundinuu akka hordofaniin jaa. Kanumaafuu mee Ibrahim, tanarratti maal jetta? Ani asirra dhaamsaan dhaamsuu dhaamsaan qabu, obboleeyyiin kiyya, uummata guutuudhaaf wanni dabarsu, shamarranii fi dargaggoowwanii fi hundumaafuu, uummata Soomaaliyaa jiru, ka Yaman jiru, ka Saudi Arabiyaa keessa jiru, Awurooppaa jiru. Ka Awurooppaa jiru hundumaa gartee gaa wanni dabarsu uummata kana akka gartee ofirraa barattanii jedhan. Amantii Abaash tana. Amantii Abaash tana akka ofirraa barattan. Abaash jechuun tunuu nama beekumsa qabu lamaanii gaafattanii, hattaa itti bilbiltanii gaafattanii, maali mee uummanni kanaa kun, uummanni akka biyya teenya seenee kun ulamaa meeqa hidhamaadhaa jirtu, ulamaa meeqa ajjeefamaadhaa jirtu. Taan gartee gaa dargaggoonni keenyaas shamarran keenyaas uummata kana balaaleeffatee akka baratuun jedhamu, uummata kana gartee gaa shari'aan uummata kanaa hin taane akka sheekan keenya gaafatuun jedhamu. Sheekan keenya kan Saudi Arabiyaa keessa jiru, kan Ameerikaa keessa jiru, kan Itoophiyaa keessa jiru itti yaaddanii gartee namni akka gaafatanii jedhan kanarratti. Anis dhaamsa gabaabaa tokkoon qaba asirratti. Dhaamsi nani qabu tokkummaa reefullee dabarseetiin jira. Nuti tokkummaa dhabnee jira. Keessaafuu ilmaan Oromootiif dhaamsi kiyya. Warra afaan gartee an dubbadhu kana beektanii. Tokkummaa haa jabeessinu. Nama tokko taheetu waa walirraa fudhata. Nama wal kabajee waa walirraa barata yaa uummata keenya. Namni wal tuffatu walirraa isin baratu. Namni wal tuffatummaas way isin gaafatu. Bilaal ibn Rabaaha, Bilaal jannata seeneeti yoo gartee gosummaan jannata nama neeti, yaa uummata keenya, gosummaan yoo waa namaa goote, Bilaal jannata seenee gabrichaa kan biyya Itoophiyaadha. Abuu Jahal kan silaa Qureeshiidhaaf san ibidda seene. Uummata islaamaa hawaltuu nama tuffattaniis beekumsa beeynettanii Rabbii keessa sodaadha. Hedduu nuti wanni jira kan silaa sheeka jennis hedduu nama tuffatan, hedduu hedduu nama tuffatan. Nama akka isaa malee namni kun wallaalaadha je'eefitti as qabee waan barsiisu, ana qofaan waa beeka jaa. Yaa obboleessoo, ana qofaan waa beekaan isin dalaydu. Bilaal kunoo jannata seeneeti yoo gosummaa fi qabeenya qabaachuu fi, yaa obboleessoo, har'aan tana taaksii xiqqoo takka bitataniifis waa bu'aan qabdu. Nama tuffachuun isin taatu, nama wal qooduun isin taatu. Mee warri biyya Awurooppaa jirtan, ka biyya Ameerikaa jirtan, ka biyya teenya Oromiyaa keessa jiraattan, ka biyyoota dhugaadha Soomaalee fi Yamanii fi ilmaan Oromoo biyya jirtan hundattuu, wal tuffii dhiibnee haa wal kabajnu, haa tokkummaa jabeessinu, haa xiqqaan guddaa kabaju, guddaan haa xiqqaa kabaju, ka sheekaatis haa gartee nama wallaalaas haa kabaju, wallaalaas nama sheekaa haa kabaju, miskiinaa fi tujjaarnis haa wal kabaju. Mee koottaa harka tokko taaneeti wal kabanyee wal tuffii dhiibnee. Yaa obboleessoo, namni jannata barbaadu, namni addunyaa irra jiru kan ru'een ifiifuu jallina keessaa baatii fi khayri karaarra keessaa baatii hin beekne, oggaa nama tuffatus hin qabu, oggaa ani karaarraan jira jedhus hin beeku. Obboleessoo, amma dura duunee Dildilan dabarre jannatan seenne akka imaa namni ulamaa'iin gartee hedduun gaafatamaniiti. Ahmad bin Hanbal gaafatameeti akka je namni Abu Abdullah jedhani gaafa kam namni hafuura fudhataa jennaani gaafa miila isaa haduraa jannata achi naqee jedhe. Tanaaf mee ulamaa'iin waan dabarsuu turte haalaallu maaliif jecha islaamaaf jecha rakkachaa turan. An sheekha baluu anaa beekamu ana qofa namni haa beeku ani malee hin dalaytu wanni karaa rabbi biratti. Rabbi bira wanni dalagaa nama nama jaalatu. Rasuul sallallahu alaihi wasallam takkaa takkaa nama tuffatee hin beeku. Bilaal ka gabrichaa sanii ifirra isarra rafuu ture Bilaal irra jechuudha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam akkana Bilaal irratti hirkateeti irra ciqilfatee dhalaa keessa dhaqee dhalaa gorsuu ture Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafa iidaa. Tanaaf uummata islaamaa hangam takka Rabbi Rasuul sallallahu alaihi wasallam miskiina jaalachuu ture. Gaafa kan Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafa gartee uummata mushrikaa itti dhufee uummata kana yaamuudhaaf Abdallah ibn Maktuub san kan iyyaan hin garre irraa garagale Rabbiin ayata Quraanatti buuseeti abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa maa yudrika la'allahu yazakkaa jeen. Ballaa irraa garagalteeti uummanni kun ni qajeelaa maaliin beekti? Ati kun hoo akkamitti gartee si dhufe kun Rabbi sodaataa? Rabbi sodaatu maaliin beekti? Ee kanumaatu irra wayyaadhaa jeen jechuudha. Akkana jechuun nama miskiina hin tuffatinaa jechuudha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam tanarraa qulqulliidha. Hin tuffatu jechuun inni miskiina. Takkaa miskiina hin tuffanne jechuudha. Garaa hidhatee nama nyaachisu ture. Tanaaf warri Rabbiin Quraana Rabbi isin qaraasise katti dalaguu dirtanii nama dura areeda magarsitanii nama jallisaa jirtan anarraa eegalaadha. Rabbii keessa haa sodaannu. Warri nama jallisaa jiru warra aliif qara'ee koottaa nuti Rabbi haa sodaannu. Nuyi kan nama mallee tokkummaa dhorkaa jiru nuti tokko haa taanu. Nama salaannes hin tuffatinaa. Nama salaanne duratti yaami. Obboleessoo ati har'a qajeelaa boru jallachuu mala hin beeytuuti. Haatimaa Rabbi nu haa tolchu. Tokkummaa haa jabeessinu. Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbiin guddina qabu Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbiin ni danda'a Rabbi nu haa qajeelchu. Warra gartee waan fi namatti mul'atti dalagu Rabbi nu haa godhu. Islaama biyya teenya jiruu fi bakka hunda jiru Rabbi haa nassaru. Tokkummaa gartee ilmaan Oromootillee Rabbi tokko haa godhu. Islaama addunyaarra jiru Rabbi tokko haa godhu. Aqiidaa ahlu sunnaa wal jamaa Rabbi sanitti haa deebisu. Nama hunda tanarra Rabbi haa deebisu. Aqiidaa baatilaa hunda Rabbi haa dhabamsiisu. Aqiidaa baatilaa hunda Rabbi haa dhabamsiisu. Kanaafuu isinirra itti illee dheeressuudhaaf dhiifama obboleen keenyan islaamaa biyyiftan hundattuu du'aa'inillee nun dagatinaa isiniin jennaati. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Isinillee wani dhaggeeffattaniif obboleen keenya kan jiraataa riyaa keessa jiraattan hedduu galatoomaa isiniin jennaati. Obboleen keenya kan islaama warra riyaa jiruu fi kartee suudii keessa jiru haala jiru hundaafillee akka dabarsitan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.